Giddugalli tajaajila iddoo tokkoo masoob magaalaa Bahar Dar hojimaata siyaasaa hojiirra oolchuun hojimaata badaa hambisuu isaa tajaajilamtoonni magaalatti beeksisan Mirataan Mallasee haalattaan qindeesseetti. Dhaqqabamummaan tajaajilaa giddugalaa iddoo tokkoo masoob kun manneen hojii mootummaa keessatti rakkoolee bulchiinsa gaarii kanaan dura mul'achaa turan hiikuu dandeessisaa jedhan. Fayyadamtoonni yaada isaanii akka kennanitti tajaajilichi kusaa fi qabiinsa hordofuudhaan hojimaata badaa hambisuu danda'eera. Tajaajiltoota yaada kennan keessaa tokko kan ta'an obbo Taqabbaa Mulugeetaan akka jedhanitti hojimaatni si'aataan giddugalaa masoob kun deddeebi'ii fi rakkoo kanaan dura tajaajilamtoota mudachaa ture guutumatti kan hambiseedha jedhan. Obbo Taqabbaa Mulugeetaan tajaajila maqaa jijjiiramaa abbaa qabeenyummaa argachuuf dhufanii dhimma isaanii daqiiqaa keessatti guutumatti xumurachuu danda'u isaanii ibsaniiru. Hojimaanni haaraan kun kanaan dura dhimma tokko raawwachiisuuf gara manneen hojii adda addaa deddeebi'uudhaan rakkinaa fi yeroo gubummaa ture hambisuu akka dandeessises ibsaniiru. ለማሰብ ከባድ ነው ያው ሁላችንም እንደምናውቀው ውጣ ወረዱ ብዙ ነው gara dubaa deebi'anii yaaduuf baay'ee ulfaataadha bu'aa ba'iin ni jira beellamni ni baay'ata guyyaa beellama kee deemtes nama tajaajila si kennu hin argattu bu'aa ba'iin ni jira ture amma garuu bakka tokkotti tajaajila argachuun kaffaltii asumatti kaffalla murtiin haqaas jira paarkiin qophaa'ee jira mana nyaataas asuma bakka tokkotti argachaa jirra haalli amma jiru durarraa kan wal dorgomuu miti haaluma kanaan itti hafuufuun jedha ዘር የሚቻል አይመስለኝም እና በዚሁ ይቀጥል ነው Tajaajilamtuun biraa addee Fireewoot Warquu gama isaaniitiin tajaajilli maamiltoota ammayyaan giddugalaa kanaan dhiyaachaa jiru caalaatti babal'achuu akka qabu eeraniiru. ከዚህ በፊት መጥቼ ተገልግያ ቃል asiin dura dhufeen tajaajilamaa ture simannaan isaanii fi keessummeessuun isaanii baay'ee nama gammachiisa akkuma jirutti ta'ee yeroo tokko neetworkiin rakkisaadha san malee hundumtuu gaariidha garuu dhimma neetworkii yoo sirreeffame gaarii ta'a jedhee yaada ያው ሲስተም ጉዳይ ቢስተካከል እላለሁኝ Qindeessaan giddugalaa tajaajila iddoo tokkoo masoob magaalaa Bahar Dar obbo Maasrashaa Faantaa gama isaaniitiin bulchiinsi magaalichaa tajaajiloota 87 ol caalaa komiin uummata irratti baay'atu manneen hojii 13 jalatti gurmeessuun fedhii tajaajiltoota guutuuf hojjechuusaa ibsaniiru. Giddugalli kun erga hojii eegalee booda qubsummaa maamiltoota dabaluu fi hojimaata badaa hambisuu akka danda'e eeranii baatiiwwan darban keessaas maamiltoota 58 ol tajaajiluu isaa ibsaniiru. Qo'annoo yeroo yeroon gaggeeffamuun hojimaaticha teeknooloojiidhaan deeggaruu fi saffisiisuudhaan itti qufiinsa uummataa dhibbantaa 98 oliin gahuun akka danda'ame ibsaniiru. ባህር ዳር ከተማ አስተዳደር መሰብ አንድ ማዕከል አገልግሎት tajaajila giddugala masoob bulchiinsa magaalaa Bahar Dar baay'inni dhaabbilee tajaajila kennan gara dhaabbilee 13tti ni ga'a. Dhaabbilee kana jalatti tajaajilawwan adda addaa tarreeffaman 87 ni argamu. Tajaajilawwan kanneen keessaa gara 58tti dhiyaatu tajaajila kennineera. Tajaajilli kennamaa jiru baay'ee bu'aa qabeessaa fi gaarii ta'uusaa yaada fayyadamtoota irraa hubanneera. Parsentii yoo ilaalamu ammoo qulqullinni tajaajila kenninu naannoo 98.7% ta'uusaa fudhatamuu qaba. እየደረሰን ነው የሚገኘው በፐርሰንትም ሲወሰድ ከ98.7 አካባቢ ፐርሰንት ነው የምንሰጠው አገልግሎት ጥራቱ የአገልግሎት ጥራታችን በዚህ ልክ እንደሆነ ሊወሰድ ይገባል የሚል ሐሳብ